وانا اوين سين جت كان شرابي كان فدو قمطا كان نفتا ارمك راسا فول راسا كن صبديتي يورف وربا دني رافين صوبيتي ازديمي اتدين فول راسا Sirriimmoo kana keessin qabne tuunni rafi. ايه Ati dura rafi inni dura صبدي rafate. لوشني كيدي بدو Fataa بفتي hidhete looshinii kee waan hunda waan urgaadii badhuutti bira taa'eeti. مورما كي Sitti جدت mun شتو كي barbaada بدو si yaade sittiin fakkaatiin sobdeeti bara. Si yaade sittiin fakkaatiin baay'ee tokko si jaalladha dhugaa rabbii minaan jettee jaalalatti kaafta jaalala keessa isa duriitti kaafta jechuudha. Yeroo ijoollee raftee kaatu. Si galee moo siin galle? Si galee moo siin Amma galle? haa ta'u tolenna naa gale qallaali naa galaare. توكو موسيف Hojii ندقيقة makooti garuu أبا منا dabalti في wanni dabalti هذا منا maalaatti gara. سيف أبا منا فكينيا في أكا سدور برتان سنة تزم جتين شيء سنجا فرقارا رتوس إنجرا متيري أتيس جالة Kan كني dheeraa في Boof mataa isaa شير mana walitti دقيقة garagalche malee. footosiinii dhiqayyari. Istaayilii إيه نو dhiqayyari. Istaayilii أكا garaa garaa سدورا سنة dhiqayyari. Istaayilii إنسيتي biraa Akka irratti saduraa dhiis. Akka saduraa xurutti ta'u innis akka duraani. Akka إيه أكا harree سدورا سنة sooretti ديس sattara xurutti ta'u. Sun godhin أكا sun. سدورا إسا تشيفتي فراتو سنة إيسيتي إسا غرغارو أبا منا كو إتي دود ساقا قبو في ماساجي إمي أم تتي بقى malee akka isa duraa sana ciiftee sana dhiis atis gargaarii abbaa manaa keetiidhaan dhugaadha. yaadii nyaata gaggaa kenniif hin miidhamta jedhii dudda ijoollee dhiiraa waan ta'eef Isheen si jalaa kun isheen si jalaa kun immoo baay'ee namatti hin torture. Qallaaliin gargaaraan akka durayyuu hin ciisne bari nan gargaaraan. eenoo hin ciisin isaafis yaadii yeroo sana immoo beektamiti rejim jettee fudhattee ma hin ciisin ka'e shaaworii kee galii paantii qayyaradhu uffata kee qayyaradhu malee akkuma dhiiraa wajjin fayyadamtanii Daqiiqaa deebistee mootii hin kennaa. ciisin deebistee hin Maali ciisin daqiiqaa mootii kennaa qulqullina waan kee hin eeggatu. kennan beeramu. Fooxaa faafadhu bira deemi malee akkatti wayyaa Eena. sukkattee yeroo hunda bira naanna'in fooxaa faafadhu tokko tokko immoo qilleensi itti galu gadhiisiif. Gadhiisiif. Ina shagin jim jettee mana keessatti paantii uffati ina shagin firii ta'e. Bobaarraa rifeensa kaasuu hin irraanfatin. Bobaarraa rifeensa kaasuu hin irraanfatin. Bobaarraa. Rifeensa kee qulqullinaan qabadhu. Rifeensa kees guddaa ta'e xinnoo ta'es qulqullinaan qabadhu rifeensa kee waannaan isa. Wonderful. Gurra kee jala gurra kee keessa maal kee keessa qulqulleeffadhu maaliif bakka biyya rabaa jechuun barumsaa jedha inni iyyuu deebi'e akka isa dursi beeku sanatti isarra yoo caalte biyya rabaa lakkaa barumsaa jedha bakka. Ati sirriitti intinii ta'e. Malee Ati mana baay'ee ashiitii baffattee guddaa hawwii namni walitti maallaan galatu jedha sana immoo. dhiisi. Namni maallaan jedha dhiisi. Hawwii amma lallaan ture mataa akkuma kumataa qaqqabdi. Fuula ishee ani akkuma ishee kana guyyaa guyyaatu ga'a. Baay'ee natti tolti garuu yeroo hunda riifni hin gashitu bari. Waan haa ishee jee ganna darbate waan ishee jee ganna darbate. Baay'ee natti tolti dhugaa rabbi. Daantaatti hin gootu waayee namaa bari beektaa. Guyyaa guyyaatiin lama sadii otoo isheen ilaalin hin oolani bara. Garuu nan gashitu na darbatti. Jechuun nama dhugaa dubbatu biyya kana keessaa namni hin jaallatu waan ta'eefidha. Nama dhugaa dubbatu iddoo hundumaa keessaati namni nama dhugaa dubbatu nama gilxii dubbatu namni hin jaallatu. Biyyattii ma keessaa akkasuma Itoophiyaa ma keessaati dhiigni keenya ma dhiiga Itoophiyaa waan ta'eef nama dhugaa dubbatuuf nama gilxii dubbatu hin jaallatan kanaafidha. Yaa onni rakkoon qabu kanaafati waan sitti himame kana hojiirra oshii warri dhagaa jirtanis akka godhaa. TikTok irra galeen ishee ilaalam baay'ee natti tolti. Akka lafa guyyaa hunda uummata keenya akkasitti barsiisuu qabda. Otoo ani saayitii qabaa'e akka kee kana lolti. Garuu har'a madaabiin koo har'aaf kaleessa manaa baatetti sagalee ol kaasee haasa. Duratti qabsiisti gaafa jirtu silkiin hin qabsiistu hojiin illee hin baay'ata. Akka kee kana leenjisuu qabda bakka Itoophiyaa keenya barsiistuu taate. Of course. Maa warra biyyatti galuuf ka'e maa zannaxaa inni nama gorsina bara. Warra biyyatti galuuf ka'e. Gaara kuni bari nama beekuu fi barumsa guddaadha. Inni hin beekne hin bara bari. Garuu namoota Inni hin beekne arrabsa bichaadha waan inni qabu. Ati hin dubbisiin maal beektaa? Koomentii hin dubbisiin bakka akkasuma hin dubbisiin bira darbe. Hin dubbisiin koomentii waan gaarii yoo ta'e maaliif koomentiin nama maraacha nama meeqa amnee jirra koomentirraa koomentiin ilaalinati bakka barreeffama nama sii barreesse tassamni sajjiin ilaalinati. Tiivi waan si gaafadhaa dhiifamaa wajjin intiniin naa deebistaa yoo dandeesseef. Eenyuun jettee? Siidha maqaan keenyudha. Siif jedha siifaniidha. Ani caaltuudha maqaa koo intala Wallaggaa. Guduruu gara Shaambuutti gadi gadu. Ati xiqqoo ispiriyaansii waan qabduuf nurra fakkeenyaaf ati ijoollee sadii hin qabdetti dhiifamaa wajjin.
ishee sana nagaa fattaa. Isheen sun rakkoon qabu barannee dhufne saayinsii tamma yoo dubbannees ijoolleen kana gootanii sana gootanii utuu hin ta'in amma barri teknooloojiidha waan ta'eef isan beekna akkasumatti iyyuu tuun heerumnatu maal ta'etu ma beekna. Garuu hin jira mitiiree gaafa abbaa manaa kee wajjin fakkeenyaaf gaafa durbummaa namarraa fudhatu. Maal sa'aatii tokko caalaa miyuutii godhe amma isheen haasoftutti nam tokko yeroo haasa'u nam tokko miyuutii godha. Miyuutii godhe si. waan hin dhumuni si callees hin sodaatta wanti saganaatti galta hin gallimu. Lakkiim anaaf kan naan gallame jaarsi mee. Miyuutii godhi qoy yeroo naasee ka'ooti miyuutii goota tara taraa soofna sagaleen keen deebisa waan ta'eef heerfoon irraa qabda fakkaata kanaan natti deebisaa jira. Miyuutii godhadhu. Miyuutii godhadhuuti yeroon fixee ka'umsii bana. Anaaf amma kan naan galle jaalala keessatti namni takkaan wal jaalata takkaan wal jibba yeroo wajjiniin jiraatu jedhan. Waniin immoo ijaasin of gattanii fidhamoo wayisi immoo maaliif abbaa manaa namatti jijjiirama kana deebinaa deebisi. Miyuutii irraa kaafadhuuti. Miyuutii irraa kaafachuun beektaa? Akka daa'ima sadii qabduttati ispeeriyeensii qabda waan ta'eef. Qoy sirraan bana. Haasa'i. Beektee ofirraa bantaa wanni miyuutii. Hawwi itti fufee amma isheen dhuftutti. Gobees amma haasa'i. Hin banne. Banamee. Maal fakkaate beektaa kan namaan beeku kan mataa koo malee ati amma kan namaan beekuu dandeessaa kan mataa kee malee jechuudha. Kan mataa kootti dabalamee tokko jedhee gaafa eeggaleeti qabee dhugaadha kan gooftaa Yesuus argu jijjiirraa tokko too hin argin ijoollee sadiin godhadhee biyya alaattis naqamee kan deebi'ee asii Dubaayyullee tureen galee Bahareellee tureera asii kun sadaffaan dhufe jechuudha. Waa tokko jijjiirraa tokko hin argine bakka isuma waliin dabalamnee hin jirre dhugaadha. Hin beekamu na dhaggeeffachuullee danda'a jala jiraate. Kanaaf dhugaaf hin dubbadha. Mana waa tokko hin argine. Namni abbaa manaa fi haadha manaa ta'e immoo mee? Namni abbaa manaa fi haadha manaa ta'e dirqama walii wajjin ciisuu qaba yeroo hunda? Dirqamadha? Fedha isaa guutuuf hin qaba. Garuu yeroo hunda waan sana raawwachuu otoo hin ta'in fedha isaa guutachuu hin qaba bakka. Innis fedha koo guutuu qaba, innis fedha isaa guutuu hin qaba. Okay, guyyaa tokko harkasitti kaafatee si dhahee hin beeku. Dhugaa rabbi guyyaa tokko faara innatti badee hin beeku. Anis faaratti badee hin beeku bakka. Walii galteen keenya tokko. Egaa maal beektaa? Dubartiin yeroo tokko ulee barbaaddi minaaminii jedhu. Injira tokko namoonni injira bara akkuma amalli keenya adda namni adda addaa jira bara. Eshi. Kan biraamu gaafadhu. Tufufi. Fakkeenyaaf dubartiin tokko gaafa abbaa manaa ishee ulfoofte fakkeenyaaf dubartiin ji'a 9 bultii 14 ulfoofti. Dhiirri tokko ji'a meeqa gaafa isheen taate bukkee gahuu hin danda'u yookaan immoo sireen isaaniis tokko yoo ta'u iyyuu malee isheen ji'a meeqa taanaan bukkee gahuu dhiisa. Amma isheen deesse jechuu keeti? Lakki yeroo ulfooftu fakkeenyaaf ulfa mitiiree ji'a 5 ji'a 6 ji'a 7 8 9 mitiiree amma gaafa ji'a meeqaatti wal quunnamtii saalaa wajjin gochuu danda'u. Torbaa gaditti malee torbaa olitti hin danda'amu. Akka mataa kootti akka nama saayinsiin illee akkasitti laata. Amma torbaatti namoonni tokko immoo hamma ji'a 9 yoo wanta kana raawwanne daa'imni guutee dhufuu hin danda'u jedhu. Ija micaafaa bareechaa. Kanarratti maal jettaati? Soba. Ija micaa bareechaa bicha moo gurrayyuun bareecha dho? Soba. Gurrayyuun bareecha dhiiroo. Indoo betelee saddeetii olitti eegumsa guddaa barbaachisa boo. Soba kun hin ta'u. Tokkoffaa immoo gajallaatti immoo sitti himu. Gajallaatti akka mataa kootti raawwadhu jechuudha. Akka mataa kootti hin fayyadame. Akka dookteriin yeroo amma haa jettee yeroo garaatti si'aafuu dirqama of laashisuu deemta waan ta'eef dookteriin hin gaafatta haala akkasii jedheen itti siiqee hin gaafadhu. Gaafan gaafadhu amma garaa kee keessatti mucaan sun jabaatutti ji'a. Buruquu wanti sun achiitii ka'ee socho'ee sirraa bahuu danda'a bara. Siigaa gala.
Right ta'u. This is right. Right jedhamu. Okay. Ishi. Thank you. Kanada isaa booddee achi kaatee ji'a 4, ji'a 5, ji'a 6, ji'a 7 raawwachuu dandeessa fedha kee jechuudha. Aga ji'a 7 Saddeetii raawwatanii isa booddee bakka dhiiftan. Addaan kuttanii jechuudha. bakka isaa booddee mucaan hin Inni jabaata. immoo ishee dheerafa moo wal bira raftan ishee dheerafa immooti. Irra fedhaan godhachaa jirra miti fedha waan ta'eef namni barate tokko fedha walii guutuu qaba bara. Egaa inni gowwaan immoo fayyuu waxabbote hin beeku gaa waa'ee akkasiin waa'ee nama Inni boxabbotu tokko ishee kanaan wal fuusisa jedheeti walitti fidee jennaan maal jedhee haga isheen deessutti ji'a 9 geessutti numanii biraan hafu naan jedhe. Ji'a 9 Lookii godhe biraan hafu. inni akkasiin jira. Inni akkasii Abbaa mana hawwiti. murtoo dubbii Abbaa mana hawwiti akka irratti murteessan. Badhoo takkeessi. Badhaasa areedii isaa molu. Areedii isaa molu takka jedhe. Badukkee. Inni hin danda'amu rakkina dhuuma bara. Intala namni yaaddeessera tiimoorraa wayyaan bareedaa miti naan jedhanii nan qaana yoo toleefoo si amanee xalabe. Waan irra xalabaa oole kaashina dide. Kaashina dide. Kaashii kun Aaree dideera mamma taa'ule. maaliifidha? Kaashii maaliif didee alaanoo dideemu kaashii? Har'a guyyaa guutuu birri 400 wayiine shurraabii surree fi maaliin xalabeen ture. Akka bishaanii- yaaddetti siin dhufuu naan jedha ina kan bishaanoo- yaaddeessaa turan dhugumadha. Hin bareedu wayyaan tiimoorraa. Hin bareedudha ina yaaddeessaa oolan akka ijoollee. Hin bareedu tiimuun hin bareedu surreen isaa biraandii dhugaa. Inni ammati qoyi namati wanni Namni goote kun kun olderii goote ta'u. Olderiin godhe waan akka kana. Shi'een irraa dhanni kun. Olderii Shi'een irraa Kaashii orderii maa godhe. fide Tiimoorraas ijoollee? orderii godhe. Warri tiimurraa xalabdanii natti maame. Kaashina dideera. Guyyaa Kan koyyuu guutuu dideera kaashii. Kaashii dideera kan kun. Kanaammoo iddoo Kaashii biraatti dideera isaan kaardii karoorfetti malee giiftii kaardiidha koo malee hin ta'u. Ishee. isaanii wajjin deemuu Jannata kana feteetee godhanii isheen dhuftutti. lakki wajjin deemna biyya salaalaa iddoo jedhamu tokkoti eessa irratti? biyya salaalaa oomaaniin darbamee salaalaa iddoo jedhamu tokko jira doroobi roobu tokko. Kebbaa konna qeen beeku. Bitattee dhaquu fettee teeti. Maal kaardiidhaan niitiidhaan naa kaffalin jettuure. Kaardiirraa kaffalettee wanni hin Kanaan gootu. duroo fi Jedhaa kun bitan bilaattu ture kaashii. anoo maanni bilbila koo rakkoo qabaadhe bilbila meeqa amma koree na dide. Hankoo iyyuu na didee adiyyuu mokkoreen nani waan tokko tokko laalee natti tolee jennaan ilaalee waan akka xafar qalamii faa waan akka guutichaa faa waan ana guutichaan jaallu baay'isa wayi. Waan akkas akkasii immoo mokkoree ilaalee naan kaashiin ta'uu naan jedhe. Kaardiidhaan yoo ta'e malee. Ijoollee immoo gaafa duukaa ta'u wanta achirraa dhufu waan gaarii miti naan jedhan. Aaraan Nan sodaadhe bareeda. garuu. An isheen irra Bareeda. xalabeen beeku waan si dhiban. An tiimurraan xalaba. Tiimurra Sabii. yeroo hundumaa dhugaa waaqayyo qallaaliin Amma bareedu. tsagur maajatti xalabdeetta. Amma tsagur maajatti xalabde. Waan si garramu irra tsagurmaajaa rifeensa kan funyaan keessaatiin qulqulleeffatanii jira miti maashinii qalloo wayii tokko kan funyaan keessaatiin qulqulleessatu. Ishee. Isaa waan meeqan xalabee waan an dhiiseen qabu. Surree Birrii- taayitii shurraabii Gobas. Lakki taayitiin barbaada. Kanan xalabe surree babal'aa 4 fi shurraabii 4 kan isaaf ta'u. bareedaa dhammooti. Baay'ee Ishee bareeda. mataa irratti fakkaatan ishee babbareedduu malkiidhaan dhuftu fa'aa beektamni ishee fa'aa babbareedduun xalabeera. Piinkii fa'aa adii fa'aadhaan. Kan Kan jedhan himee wanta gurraattii tokko kan walitti qabdu hin jirti miti rifeensa Itoophiyaadha wanta gurraattii tokko akkatti ciniintii walitti qabdu hin jirti. Isheen geexii ofirraa qabdi turte. Ofii isheedhaan naannoftee geexii ofirraa qabdi. Ishee faani afuriin xalabee kan ittiin qindibii as takakkalattu intiin hin jiran miti isa dheeraa sana. isuman xalabeedha ishee irraa xalabeeranis isa xalabdee taate. Isaa fayyaansa meeqa tureen burcuqqoo guddaa sana keessa birri 12 naan jedhan burcuqqoo isa guddaa baay'ee dhaga. Piisii meeqa 12 ta'e akka ta'e hin beeku. Walumaa galatti qodanatti xalabdee babbareedaadha jechuudha akka dhufeetti jaallatteeti. Wayyaayyuu. Ani achirraa malee hin xalabe dhugaa fakkeenyaaf amma nuuni kan teenyu ji'a Natti tokko agarsiisime. Natti agarsiisuu dandeessaa kaameeraa kee bante wayyaasaa. Kaameeraa keechi galagashiiti. Waan akkas akkas echiraan xalabeedhi natti agarsiisi. Ani amma kana shi'een irraan orderii godhi. Warra shi'eenni kan shi'eenni kun. Akka jiranii shi'eennidha kun. Garuu ijoolleen irraa dhufanii sirrii miti naan jedhan. An keessan Ammas xalabeera. baay'ee bareedaadha bari. Suudiin takka miicite jennaan bakka moofaamatti galagala bari ishee. Kuwait bareedaadha bari. Maali maashinii keessan buusinaa si wayyaa? Ani lama moo Harkaan sadii miicima. san xalaba keessa. Uffadhe jee Harkaan miicee gaafa miicu moofaatti galagalee bakka. Walaa shan ta'u. Eessarraa bitte? Eessarraa bitte? Suudii marraa naa fidanii. Ani madaamitti meema ara. Wanni bittisiisa. Ishuma naa bittisiisa. Fakkeenyaaf
Na guddistaas Tuuttaa nama nama tuuttaa xalabeera tuuttaa akkasii fa'a. tuuttaan jedhamu kun surree babal'aadha fakkeenyaaf. Amma waan akkana Ishi kanaa malee uffadhu. ishi bareedaadha Waan akkas mati akkasii jakeetti fa'a. galeera kun. Kana turee ragaa argan bitala feediin godhin jirtu turee ragaa amma miti kun. Amma isaanii jiru uffadhee deemu sheeminna qabate zuurii lammaffaa malee kun hoggaarra darbe. Ishi Laastikiin isaas akkanadha si dudduuba akkanadha. ishi Kana lammaffaan barbaade dela kana fa'a akkanadha. Laastikiin isaarra jechuudha. Inni fa bareedaadha. Wayyaa babal'aa bareedaadha guutummaa mati. Bijaamaan shurraabii fa'a muka waan akkana kanaa dugda ciraa fifiddu babbareedu. Ilaa kun hoggaarra darbeemu baay'een tokko feediin Are bareedaadha. waan baay'ee irraa xalqallaliin xala baay'een shitti waan ta'e looshinii fa'a waan akkana kanaaf akka nutti turgaa waan baay'ee kan boorsaa fa'a kootii jiimsii fa'a lafeediin godhe kun hoggaa hoggaa darbee kootii Boorsaa jiimsii meeqaan xalabdu? Hin sobiin. tureera. Boorsaan san ta'a. Suuqii irra isa Fakkeenyaaf yaabatti yaabarsan. birrii meeqa ture kun ani irraan fedhe gaa. Ijoollee birrii gosa itti agarsiisuuf. Ijoollee irra Dubaayii jirtan irra faayidaa kaardiin baasne maaf teessu faayidaa kaardii baafadheera. Faayidaa kaardii Dubaayii dhaqe. Maa hidhanne mooyi? Shittoo Ittoo dabalu. yeroo hin deddeemu fudhee deema. Anuu nan qabu. Ishi. Baay'ee Hin urgoofti? Warri birrii faan Sakar rifeensaa sanan jaalladha. Sakar rifeensaa. Buukii ishee fiddeefteetti achi. Anammaa wanni hin barbaadu. Silaalle hin dhiitee mi meeqa faan Waarningidatti laata achi irraa fuuti waarningidatti laata kadhattitti. Personal informationidha waan ta'eef wanni natti laata waarningi. kondomii faa keessa jiraan jireenya barsiisa yoom ta'u. Kondomiidhaan hojjetaa baateeti. Hin fayyite yaabbe. Keessa jira. Qaayeessis maal hojjeta. Ishi. Yeroo abbaa manaa madaamii bukkee ga'u morma jalatti hin dibadha kana. Yeroon isa bukkee ga'u. Kan biraa immoo Maalaam. Qooshaa geessu ture. piishkaa faan qaban. Samoonyu bitte mucaa hiibbite. Kana faan xalaga gaatti murra. Bakka horifi goota. Maanni jiru? Yesuusoo. Intinneessa ta'uu hin sobde. Bareedaa goote dha.